Mu'aawiyaa ibnu Abii Sufyaan namni tokko mootummaaf uumame yoo ja'an, nama bulchuudhaan, akkaataa nama kana itti hoggoonan beeka yoo ja'an, namni hanga isaa hin dabarre ja'an. Hattan Abdallaa ibnu Umar maal ja'a? Eega Rasuulaati alayhi salaatu wassalaam namni akka Mu'aawiyaa duniyaa tanarra hin dabarre ja'a. Kaniifi gartee uumamuma isaattuu Rabbiin hogganaa godhee isa uume ja'a. Hoggaa kana Abii Bakrii hoo Umaroo ja'anii gaafatan. Ee dhuga Abaa Bakrii fi Umar ni caalan, fadiilaa caalmaya biraa amantii keessatti qaban saniin caalan, laakiin mootummaa nama bulchuu fi namaan deemuu keessatti namni akka Mu'aawiyaa gahu hin jiru je'e. Mu'aawiyaan kun hoggaa dubbatu ja'a, An amata diydamiin gartee amiira tahee Shaam bulche, amat diydamiin ammaas khaliifaa Islaamaa tahee bulche ja'a. Waliigala amata afurtam bulche. Amata afurtamman kana keessatti guyya tokko ja'a fitnaan irratti narratti hin dhaabbanne ja'a. Naa fi nama jidduu gartee rifeensa tokkoon godhe ja'a. Ka seenaa keessatti rifeensa Mu'aawiyaa ja'amee beekamu. Hoggaa namni achii jabeessan anniin laaffisa ja'a. Hoggaa namni asii laaffise anniin jabeessa ja'a. Haala kanaan osoo nama kana taliguu beekuu akkanaa wajji nama akkaan obsa qabu ja'an. Nama hoggaanii fi namni wallaalaa ta'e irratti gartee hamtuu takka dalage nama gartee akkanumatti ka'ee hin lolle yoo aare aara isaa if qabuu danda'u ahlamu min Mu'aawiya ja'an. Nama obsa akkaan qabu ja'an duba. Guyyaa tokko gurbaa tokko jira. Abuu Jahmil Umawii ja'anii gurbaan kun silaa gosuma Mu'aawiyaati Banii Umayyaadha. Laakiin gurbaan kun maal ja'a? Umriin isaanii dheerattee amata dhibbaa fi wayi gurbaan kun takkaa gartee guyya tokko hin bulle galgala takkaas gartee hin ganamsiifanne ja'a. Yooniifin gartee obsa Mu'aawiyaa kana keessatti yaaddawe malee akkamitti namni akkatti obsa qabaa? Akkamittiin guyya tokko dallansiisuu dandaha? Mee aarasaa akkamittiin arkuu dandaha? Je'eetiin guyya tokko yaaduu ture ja'a. Namni waan yaadu dhaba taha. Amma gurbaan kun dubbii tana yaade guyya tokko gartee dallansiisee isaa aaru arkuun qaba je'e. Eegas guyya tokko ja'a duba hoggaaniifin gartee bootaa khilaafaa dhufu ja'a. Bakka inni keessaa ummata Islaama bulchu hoggaan dhufu ja'a. Kunoo Mu'aawiyaan gurbaan tokko dhufee dubbii itti jajjabeessee isa akka waan aarse fakkaatee gurbaan biraa gad bahe ja'a. Hoggaa kanaan arraan gartee yeroo arkadhe ja'a. Nama na dura isa aarsuu arkee arraanis isa aarsuun qaba jeetiin irratti ol seene ja'a. Hoggaa kana irratti ol seenee Abuu Jaham kun dubbii itti dubbate. Mu'aawiyaan dubbii isaa tana gartee laaffiseeti akka sagaleen dhageemne deebise. Oggaa kana gurbaan kun daranaa akka nama aaree tehee maal je'eni, Yaa Mu'aawiyaa osoo na gartee je'een guyyaa tokko wa ana shaab je'e gaafa san anaa dardaraa je'e. Kaniin guyya tokko gartee Makka keessa gad bahe je'e. Osoo gartee amantiin tun hin dhufin baana. Abtaghil fujuura je'e. Waan gartee badii tana barbaaduudhaaf dhalaa barbaaduufiin gartee manaa gad bahe je'e. Guyyaa sun osoon deemu jiruutiin haadha tee arke je'e. Oggaa kana je'ee oggaa Mu'aawiyaan itti as garagale, Yabna Hindi je'een, yaa ilma Hindii je'een, osoo niifi gartee maqaa khilaafaatiin isa hin yaamin, Amiir al-Mu'miniin osoo isaan hin je'in, isa aarsuuf jecha yaa ilma Hindii je'een, osoo guyya san na gartee je'een haadha tee gartee isii oggaa isiin gad baatu anaa gartee dardaraa oggaa niifin gartee hamtuu barbaadu isii arke je'ee dubbii silaa namni hin dubbanne hedduu takka dubbate. Oggaa kana Mu'aawiyaan isa dhaggeeffatee eega inni dubbii fixatee booda maal je'een? Amaa innaka law nakahtahaa je'e osoo fuutee je'een lara'eytahaa hisaanan jamiilaa je'e nama gartee gaarii tahuu nama gartee atilleen jaalattu tahuudha garta atilleen gartee isii fuudhutti haqa godhatta je'een jechuma kana dubbatee irraa cal je'e oggaa kana ajaa'ibee miila isaa irra kufee duuba Abuu Jaham kun obsa isaa kana laalee Wallaahi je'e haala hundatti gartee gamanaa fi gamana si qabna, bakkuma hunda keessa sii gammachuu fi aara keessattiis dubbiin gaariin sirraa baatu malee sin garru je'e. Eegas gartee wajji turanii hoggaa xiqqo ta'an booda namuu hoggaa gad behe Mu'aawiyaan nama keessa jecha kana je'een bootaa kophaa takka wal naqeeti isaan je'en. Yeroo tana amma isaa fi Mu'aawiyaa fi Abuu Jahm kana qofaatu kophaa waliin behe. Hoggaa kana je'een yaa Abuu Jahm je'een. Iyyaaka wa mughaadabatul muluuk je'e, mootoota dallansiisurraa if eegi je'e. Fa innahum yaghdabuuna kamaa yaghdabu sibyaan, akka joolleen xixiqqoon gartee wannummaan xiqqoon isaan aarsitutti mootoonni kun aarsa je'e. Li'anna mootummaan gartee asara qabdi nama kanarratti waa xiqqootu isaan aarsa, akkasuma ammaas hoggaanii fi nama kana qabuu fadhaniis akka leencaatti gartee nama kana gartee qaban, nama kana waan fadhan irratti dalagan je'e. Akkanatti gartee hin aarsin je'eeti Eegas ammaas diinaara 30,000 fuudhee kanneef. Hoggaa kana ja'a Abuu Jahm naaf adda bahe ja'a. Namni Mu'aawiyaarra obsa qabu hin jiru jechuutu adda naa bahe ja'a. Jireenya keessatti hoggaa nifi deemtu namni kun waan adda addaa siin ja'a. Laakiin hoggaa aarte jecha tokko dubbatta. Rubbamaa jechi kee san qalbii namaati cabsa. Ati ni irraanfatta nama sanii wajji walitti deebita. Namni kun gizee si arke hundaahu jecha san yaadata. Gizee hundaahuu hoggaa aarte if qabuun irra caaltuu waan namni kun qabaachuu qabu ka Rabbilleen jaalatu. Guyyaa tokko ja'an gandi gartee Banii Tamiim ka ja'amu keessummaan Banii Tamiim gosa Banii Tamiim Rasuularra dhufan aleyhi salaatu wassalaam Rasuula ziyaaruudhaaf jecha. Hoggaa kana gosa tana keessa gurbaan tokko gartee ummanni naggaadeen tun warri dhufte keessummaan tun cehaati gartee ergamaa Rabbii masjiidatti irratti ol seenan. Ummata kana keessa immoo micaa dardaraa tokko jira. Ashajji binu Qeysii ka ja'aniin inni kun gabbiweeti ergamaa Rabbiiti irratti katti ol hin seenu je'ee gaala isaan lakkisanii farda isaan dhiisanii caahaa biraa ol seenaniis hidhee ifiifis achi deemee dhiqatee huccuu bareedduu uffatee ergamaa Rabbiiti irratti ol seenee salaamtaa qare. Rassulli aleyhi salaatu wassalaam halaalaa isaa as deemu arkeeti maal je'een yaa Ashajji binu Qeysi je'e inna fiika khaslataan yuhibbuhuma Allaah je'e haala lama qabdaa bar je'e si keessa haala lamaa jira ka Rabbiin akkaan jaalatu je'e haalli lamaanoo alhilmu wal anaa je'e obsa qabaachuudhaa fi akkasuma ammaas suuta deemuu je'e nama kana gartee jechaan diruu dhabuu ifiifis gartee dubbii tana tamiin dubbadhaa fi haala kamii nama gartee jireenya isaa keessatti tasgabbaahaa ta'uu kana Rabbi sirraa jaalata je'e warra haala kana gartee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isaaniif kannu Rabbi nu haa godhu. Wassalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatuh. Okay,